የፈጠረኝ አላህ አንዱ ይታዘባል ካንቺ ፍቅር ልቤ ሌላ እንዴት ያስባል ያንቺው ነሽ የኔ መውደድ gaaf tokko intalti takka bultii sirraa abdii kutattee jaarsa isii ajjeesuu yaaddee beeyta. Na'uuzu billah. Halkan guutuu osoo rafin akka itti jaarsa isii kana ajjeeftu olii fi gad qabdee yaadaa bulte. Bariisaa ammoo manaa baatee haadha isii bira dhayxe. Rakkoo keessa jirtu ibsiteef. Osoo namni tokkollee irratti hin beekin akkamittiin ajjeesuu dandahaa jettee haadhaan mari'atte. Ajaa'iba. Haati rakkoon qabu siifin hima garuu jalqaba waan godhuu qabduutu jira. Waa afur godhuu qabda. Tokko. Jalqaba isaa waliin araarame hin oodiniin. 2 if qulqulleeysi bareedduu ta'e itti mul'adhu. 3 beekaatuma isa kunuunsi kabaji. 4 obsa qabaadhu jaalala kanniif itti hinaafin waan inni dubbatu ammoo gurra kannii fi dhaggeeffadhu jetteen. Waa afran kana yoo goote inni if dagata akka ati isa ajjeesuuf deemtuun shakku ati ammoo laaftumatti isa ajjeesuu dandeeysa. Galii waan kana hojiirra oolchi jetteen. Tole. Intalti hayyee jettee irraa fudhatte. Eeganaa haati daakuu adii takka gabbaafte. Sirritti na dhaggeeffadhu. Kuni summiidha. Guyyuu xixiqqeessitee nyaata isaa keessatti gootaaf. Summiin tun suuta suutaan dadhabsiiftee ajjeefti jettee itti kennite. Subhaanallah. Intalti gammachuun irraa fudhattee mana isiitti deebite. Dhaamsa haadhaa qabxii afran san fardeessitee hojiirra oolchaa summiis nyaatatti maktee jaarsa isiitti kennuu jalqabde. Yaa salaam. Saarra maaluma himta? Afi baatii booda intalti ammaas booyaa mana haadhaatti deebite. Aayyoo jaarsa kiyya ajjeesuun fedhu hedduu jijjiiramee jira. Anis jaalaltiin isaaf qabu guyyuma guyyaan natti ida'aa dhufte. Aayyoo tiyya dogongora goone. Mee summiin san akka isan ajjeefne maaliin godhuu qaba? An isa malee jiraachuun danda'uu jetteen. Hay maaltu sii jijjiire? Duraan isa ajjeesuuf obsa dhabaan turre. Amma walitti fayyanqa araarri bu'e. Tola. Haati ammoo dhiisin booyin intalatiyya. Summii miti. Sukkaraan daakee sitti kanne. Sukkaruma nyaatatti godhaafii turtee jetteen. Haadha hayyittiidha. Haadha rakkoo gartee furmaatatti jijjiirte. Aare jedhanii mukan darban. Booda waan shidan dhaban. Rabbiin jiraa keessaa du'aa baasa. Du'aa keessaa jiraa baasa. Haalli jireenyaa sabatee bakka tokko hin taa'u. በእስልምና ፍቅርን የመግለጽ ግዴታ ለጋብቻ የፍቅር ሕይወት ውለታ